Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota maatii kiyyaa, akkam nagaa, fayya gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii. Ijoolleen teenya piraankii jedhan malee, yoggaa piraankii dalaganillee akhlaaqa ilma namaa keessaa, akhlaaqa islaamummaa keessaa ba'aa jiranii. Fakkeenyaaf, kuni asitti iddoo hirribaa jechuun kan jaarsaaf jaartii ilaallatu malee kan yuutuubii ilaallatu miti. Muktaar asitti jaartii isaa waliin bakka hirribaatti, bakka rafanitti, akiid namni kaameeraan kaayameeti miti kaka'aa jiru, nama kaasaa jira. Maaliif jennaan, shabbaaka alaa viidiyoo guutuu isa jalatti argitanii jirtu. Shabbaaka yookaan foddaa alaa mul'isaatiin, ala mul'isaa kaasaa bichi kaasuu jecha. Hanga gola beekamtii yuutuuba irratti yoo arganne, hanga gola hirriba kennaa nama biraa seensisuu jechaadha. Kuni akka aadaa Oromootti ta'es, akka aadaa namummaattis ta'e, an dogoggora natti fakkaata. Waan faranjiin hojjettu hunda nuti hojjetuun qaanyiidha. Maaliif jennaan, jaartii ofii waliinii, jaarsumaa fi jaartii ofii waliin, ani hin beeku wallaahi. Ani gara kiyyatti akkasitti siree kiyyarra ciisee viidiyoo hojjetuuf namni biraa natti ol seenu jechuun anaaf du'a. Maaliif jennaan, hin barbaadu. Kuni waan islaamummaa keessaa nama baasullee jecha. Fakkeenyaaf, wanti ooraa jedhamu jira. Muktaar asii lapheen isaa qullaadha. Kana jechuun qaama isaa kan ooraa kan Rabbiin dhoyfadhu, haguuggadhu namarraa jedheen jecha, haguuggadhu, dhoyfadhu jedheen. Dhiiras ta'u, qaamni dhoyfamuu fi qaamni hin dhoyfamne jira jechaadha. Obboleeyyan kiyya, beekamtii argatu jecha sodaa Rabbii dhabaa jirtanii. Inshaallah, Rabbiin sodaachuun dirqama isin irratti. Akka kan isiniin jedha. Maaliif jennaan, yuutuubiin nu hojjennu, wanti nu hojjennu kun hunduu addunyaa irratti nurraa hafti. Wanti takkittiin nu waliin akiraa deemtu hin jirtu. Wanta addunyatti nurraa haftu jecha akiraa keenya balleessuun an akka kiyyatti gaarii miti. Maaliif jennaan, tuni waan boru gubatuu dandeettu. Gubatuu miti dhiis, inshaallah beekamtiitti argadhu, abbaa miliyeenaa ta'e. Taatus garuu Rabbii kee, waan Rabbiin irraa haraama fi halaala addaan baase beekuun dirqama jecha. Viidiyoon as baanii hojjechuun rakkoo hin qabu, garuu siree gubbaa taa'anii kana chastii isaa qullaa asii kana, kuni qaama isaa ooraadha ka Rabbiin haguuggadhu, uffadhu, eenyumtuu arguu hin qabne. Qaama kana kan arguu qabu jaartii isaa qofaa akka seera islaamatitti jechaadha. Kana agarsiisuuni hin beeku an. Yeroo baay'ee ijoolleen teenya yoo piraankii dalagan siree irratti ol seenanii bakka hirribaatti, gola hirribaa keessanitti piraankii gad dalaguun maaliif barbaachise? Eshi hoo, viidiyoo akkanaa even erga dalaguun keessan hin oolle, ala qofa gadi hin waraabu. Abbaan kaameraa waraabu haga isin as siree irratti si waraabu. Ara ijoollee, obboleeyyan kiyya, Rabbii keessan sodaadhaa. Wallaahi, miidiyaa jecha waa hedduu dogoggoraa jirtanii, waa hedduu balleessaa jirtanii. Inshaallah, Rabbiin khayrii isin haa godhu. An garuu an akka wallaalinsa kiyyaatti, beekumsallee hin qabu, akka wallaalinsa kiyyatti kuni gaarii miti, kuni gaarii miti. Maaliif jennaanini, wanta duniyaatti nurraa afuu jecha akiraa keenya balleessuun gaarii miti. Akka marattuu sagalee kiyya Muktaar hin dhaga'u, garuu dhaga'uu baatus, nuti ganaa warri lafaa ol dhufaa jiru, namni waa hedduu dalayna jennee guddanna jennu kuni, wanti hojjechuu hin qabnu, waan akkanaa hojjechuu hin qabnus, gochuu hin qabnus, gaarii miti. Rabbii fi nuu walitti buusa waan ta'eefi akka kana isiniin jedha. Viidiyoo hundaa bareeda hojjetanii, gaarii hojjetan, garuu bakka kanatti ani akka kiyyatti kuni dogoggora guddaa jedhee fudha. Maaliif jennaan, ani iddoo hirriba kiyyaa namni tokkicha akka wajji ol seenee moo miidiyaa irratti agarsiisuu dhiisi, namni kaameeraa baasu akka ol seenee kaasu hin barbaadu. Maal jennaan, hazi ee boolla kuni nooriidha. Fakkeenyaaf, sirriirra ciisee viidiyoo piraankii jedhanii, piraankiin akkanaa tuni boo hin taatu, gaarii miti. Yeroo baay'ee ijoollee Yamanii piraankiin keessanii osoo nama gammachiisu, gariin immoo fokkataadha. Akka kan isiniin jedha, haala islaamummaa keessallee isin baasaa jira. Uf yaadadhaa isiniin jedha. Inni biraa mootu marqa kan kooti, marqa kan Arsii. Haati Jaafar akkanatti marqa marqitee saanii agana ga'utti gootee haa nyaannu jedhaa jirti. Marqi kuni Jaafarillee hin taane, anuma qofatu nyaate jecha, kophaa kiyya nyaadhee laaffessee affeelee. Baay'izawwee, Jaafar marqa hin jaalatu baay'ee, aga sundaa miti, baay'ee ittiin bu'u. Inni kudaaruma uma yoo ta'e malee marqa kana, ruuza kana baay'ee itti gadi bu'ee hin nyaatu. Akka kana isiniin jedha. Biyaans daabboon hin nyaata. Tarii yoo Itoophiyaa tarri buddeena guyyaa hunda yoo argani ni nyaata. Ammaaf garuu yeroo buddeena ani baasetti ni nyaata. Akka kana isiniin jedha. Hun akkana marqi koo. Akkana jira, saaniin koollee akkana jira, akkana guddata. Qicaan marka kootittis qicadhe akkana bareeda. Yaa'u Arsiin marqa irratti kaa cimtuu akka taateen beektanii, marqis nyaata aadaa Arsii keessaa tokko waan ta'een beektanii. Akka kana kaayaa ijoolleen Arsiin beektan marqa dubartii yoo deette nyaattu. Marqa lallaafaa. Dubartii yoo deette marqa akkamii nyaachisan beektanii? Marqa lallaafaa. Marqa lallaafaa akkasiiti. Innaa baay'ee mi'aa, baay'ee namatti tola. Anumatu nyaate, garuu yeroo viidiyoo kan ilaalu immoo na gororsiisa. Maaliif jennaan ani sirriitti marqa jaaladha. Marqa haalan jaaladha. Nyaata kamuu keessaa ani foon xibsii hojjetanii yookaan lukkuu hojjetanii yookaan kitfoo hojjetanii naaf fiduu irraa marqa dhadhaadhaan, dhadhaa turaa, keessattuu marqa dhadhaa turaadhaan barbarreetti godhanii naaf fidanii 100 keessaa 100 isa filadha. Ammas immoo aannan itittuu waliin yoo jiraate jechaadha. Kana naa wayya. Foon xibsii nyaachuu mannaa, kitfoo maal maal lukkuu kana nyaachuu mannaa, marqa dhadhaadhaan, dhadhaa turaa sanuu keessattuu yoggaa aannan itittuu jalatti dhuge, of sirriitti jaaladha. Meeti namni marqa jaalattanii kaa himaa. Maaliif jennaan inni akka aadaa Oromootti marqi haalan filatama. Ammallee jabeenyaaf keessattuu dubartiin nuyi malee, nuyi ijoollee amma lafaa dhufaa kana malee, ganama ganama subii kaatee dubartiin maal gooti? Jaarsa ofiitiif marqa marqitee, akka naannoo gaditti marqitee jedhan, akka naannoo gaditti affeeltee jedhanii, oshee marqa affeeltee, marqa marqitee ganama subiin kaatee jaarsa ofii nyaachisti dubartiin cimtuun jechaadha. Duraan haadhotiin keenya akkasii. Ammallee nu akka naannoo keenyatitti marqaa guyyaa iidaa ganama subii jechaadha. Marqa marqa immoo yeroo baay'ee haati kiyya guyyaa iidaa ganama subii marqa godhanii, achi booda mootu marqii akkuma wanni itti yeroo baay'ee ganama nyaanna. Ani hin beeku, ganama nyaanna, galgalas nyaanna, garuu yeroo baay'ee ganama nyaanna. Keessattuu laaqana gubbaa kala sunu buddeena waxii akkas jedhanii akka kana isiniin jedha. Marqi nyaata gaariidha, nama jabeessaa. Biyya keenyatti ijoollee xixiqqoo yoo dhalatte marqa nyaachisanii, dubartii deettee yani muuqiif shorbaan alatti marqa jechaadha yeroo baay'ee kan nyaattu. Akka aadaa Oromoon jechaadha yeroo baay'ee marqa kana dubartii keessattuu dubartii deette marqa kan hojjetamu yeroo baay'ee. Ammallee immoo akka aadaa Arsiitti, Arsii hundallee, garuu Arsii hunduma na fakkaate. Maaliif jennaan dhiyoo tana gaafa Muktaarii fuudhu sanis argee jira. Ganama gaafa ilmi tokko fuudhu yoo manaa ba'u ganama subii jechaadha. Ganama subii yoo mucayyoo fudhatuuf, warra mucayyoo deemuuf manaa ba'u, gabataa jedhamu tokko jira. Marqaa qorii guddatti yookaan gabataa jedhan sanitti guddatti affeelamee ba'ee jaa'ii tokko wajjin ganama subii odoo cidhaa hin deemin mucaan sun irraa nyaata jecha. Gabataa jedhama, mucaa fi warra jaalas ta'e warra hamoommata deemu. Akkasi sirritti gadi bu'ee beekuu baadhus, yaa'u yeroo baadiyyaan deemu argee sirritti gadi bu'ee deemuu beekuu baadhus, gabataa jedhanii, gabataa haadhati jedhanii, aannan wajjin, aannan itittuu ta'ee, aannan ho'aa ta'e hin beeku, aannan itittuu argaa yeroo baay'ee yookaan yeroo sargiin jiru dursanii itichanii aannan san wajjin dhiyaataa jechaadha. Kajaayii keessaa mushurricha nyaataa dura gabatarraa fal'aana sadi, seeratti aadaa haa ta'u seeraa ta'u hin beeku, ani fal'aana sadi kan nama nyaachisan argee. Ani fakkeenyaaf gaafa warra abbaa jaafetti dhaqnu sanii akkasumatti gabataa san kaadha isaa qopheessanii ija sadi bichaa na gurshan akka mi'aawutti. Ani waan baay'ee naa kennan si'a, isaan sadi bichaa naa gurshan. እና akkas aadaa na fakkaate, hin beeku wallaahi. Jaayii keessaa nyaataa argitanii dhiyoo tana yoo Muktaarin jaayii keessaa nyaachisanii, kan gabataa sanillee inni irraa nyaatee achii hamoommanni nyaatanii aadaadha, aadaa Arsiiti. Maal jedhama, maqaa tokko qaban, jalaa badee maqichi suni. Osoo haadha tiyya gaafadhe natti himan tureyyuu, amma garuu hin gaafanne. Kanaafuu akkasii akka aadaa Arsiitti misirroon tokko yoo fuudhuu ba'u osoo mana haadhatii hin ba'in gabataa jedhan santu dhiyaata fi marqa sanirraa nyaatee, ammallee immoo jaayii san keessaa nyaatee, aannan dhugee akkasitti deemaa jechaadha. Nyaanni gosa birallee odoo jiru gabataan sun daruurii akka aadaa Arsiitti, keessattuu akka aadaa naannoo keenyatti dirqama jecha haati isaa dhiyeessuun. Haati isaa ganama subii yoo inni ka'u subiidhaan kaatee, yoo inni fuudhaa ba'u isa san jaa'ii tokkoo fi gabataa jedhan san dhaabanii, gabataa dhaaban jedhanii, gabataa sanii marqa sanirraa nyaatee akkasitti deema jecha hamoommanni. Kanaafuu marqi aadaa Arsii keessatti iddoo guddaa qaba. Iddoo filatamaa qaba isiniin jedha. Ka inshaallah ka irraa hafe immootu gaafa waa'ee biyya galee, biyya yoo gale haati kiyya yoo yookaan ilmatti fuutee gaafadhee akkasitti hubadhee yookaan haadha kiyya ta'uu baatu nama birallee inshaallah maatii yoo fuudhanii viidiyoo isinii waraabee isinii hima. Akka kana isiniin jedha. Har'aaf immoo tuunoo viidiyoon kiyya kana fakkaata. Meetii kan Muktaar ammaa fakkeenyaaf namni waan guddaa godhee ilaala. Muktaar ammaa uffata hin uffanne, jaartii ofii hojjas ba'ee siree irra ciisee, an kun dogoggora jedha wallaahi akka wallaalinsa kiyyatti. Beekumsa illee hin qabu, garuu akka wallaalinsa kiyyatti, akka ilaalcha Zaytuunaatti kun dogoggoraa. Huma feene haa dalaynu, addunyaa kanarratti Rabbiin sodaatu qabna. Amantii feene haa qabaannu, amantii keenya san irratti Rabbii keenya sodaatu qabna. Namni Rabbiin hin sodaanne homaa faayidaa hin qabu. Maaliif jennaan, addunyaan tun gabaabduudha. Har'a gattee biraa deemuu fa'an mala. Yoo gattee deemtu, addunyaa kanarraa wanti ati qabattee deemtu dalagaa kee gaarii qofa. Achi booda even qabeenya keetu hundumtuu asirratti sirraa hafa. Huccuun amma darannu kun asirratti nurraa hafa. Wanni nu wajji gadi buutu qabrii sanii abujadee takkattiidha. Sila kana waan ta'eef, obboleeyyan kiyya, Rabbiin sodaatuun barbaachisaadha. Haalan barbaachisaadha. Inshaallah kaa Rabbiin khayrii haa godhu. Inni illee ni kaa mumkin hin beeku naan galle. Waa hundaafiyyuu Rabbiin isaa haa laaffisu, Rabbi khayrii isaa haa godhu. An garuu sirrii miti wanti akkanaa kuni, wanti akkanaa kun dalaguun gaarii miti jedhaani. Viidiyoo haa dalagannu, haa guddannu, rakkoon qabu, garuu bakka itti waraabuutu jira, bakka hin waraabnetu jira. Waan hunda miidiyaa irratti yoo as baasanii isinumaafuu ijji namaa gaarii miti. Fakkeenyaaf yeroo ulfaa sanii akkas jedhee as ba'ee ulfa kiyya waraabee maal jedha, gaarii miti. Ijji namaa rasaasa, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ijji namaa rasaasarra nama waraanti jedhan. Ijji namaa kunuu, ijji isin laaltu kunuu gaarii miti isiniif. Isin misirroota kalee wal fuudhee Rabbiin erginiiti, ijji kunuu isin waraanti, isin seenti, isiniif iyyuu gaarii miti. Inshaallah Rabbiin khayrii isinii haa godhu. Jabaadhaa, jiruu gaarii nama arri diimaa waliin buqqifatu Rabbiin isinii haa godhu. Garuu sirriin jirtanii viidiyoo yoo waraabdan iddoo keessanis haala keessanis ilaaluun dirqama. Akkas isiniin jedhaa, yoggaan dogoggoree yoggaan balleessee na of oolchaa, dhiifama guddaa isin gaafadhaa. Galatoomaa obboleeyyan kiyya qaqqaaliiwwanii. Kan sargii Rooza fi Muktaar irraa hafe onoo marqi kun gabataa isaanii haati gootee irraa hafee jechaadha. Bismillah.